Guyyaan alaabaa bara kanaa boorumtaa eebbaa haaromsaatti kabajamuun isaa adda isa taasisaa jedhame. Guyyaan alaabaa 18ffaan kabajamee ooleera. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaaf Dammaqa Warquu. Guyyaa kabaja alaabaa biyyaalessa Itoophiyaa waggaa waggaatti jalqabbii ji'a onkololeessaa keessatti sirna ho'aa fi qophii adda addaan akka kabajamu ni beekama. Kabaja guyyaa alaabaa kan bara 2018 marsaa 18ffaa naannolee hundaa fi bulchiinsa magaalotaatti haala ho'aa ta'een kabajamee ooleera. Mana maree bakka bu'oota uummataatti walitti qabaa koree dhimmoota dimokiraasii kan ta'an obbo Uunatu Allana guyyaa kabaja alaabaan kun ashaaraa waloo biyyaalessaa kan ta'e hidha haaromsaa bara ittiin xumurameetti kabajamuun isaa adda taasisaas jedhaniiru. የዘንድሮ የሰንደቅ ዓላማ ቀን ከሌሎቹ ጊዜያቶች በጣም ለየት ያደርገዋል። ጉያ ከበጀ አላባ ከንበረ ከና አደ ታይሳ yeroo dheeraatiif ummanni Itoophiyaa kan abdachaa turee fi aarsaa guddaa kan itti kaffalame akkuma alaabaa Itoophiyaa mallattoo kan ta'e hidha haaromsaa barattiin xumurame boorumtaasaa kabajamuun isaa fi piroojektota birootiif dhagaan bu'uuraa kan kaawwatame ta'uusaa iddoo olaanaa kennamaaf. ማግስት የሚከበር በመሆኑ በጣም ከፍ ያለ ቦታ ያሰጠዋል። Mana maree bakka bu'oota uummataatti itti aanaa walitti qabaa koree dhaabbii karoora baajataa fi faayinaansii kan ta'an Dr. Abrahaam Alamaayyoo halluu alaabaa Itoophiyaa ibsituu dinagdee biyyaa fi qaroomina keenyaa ta'uu dubbataniiru. የኛ ደግሞ የሰንደቅ ዓላማ የራሱ የሆነ ታሪክ አለው። Alaabaan biyya keenyaa seenaa of danda'e mataasaa qaba. Itoophiyaan sadarkaa idil-addunyaatti seenaa fi qaroomina isheetiin ishee jalqabaate. Lammaffaan alaabaan Itoophiyaa akka Afrikaatti mallattoo bilisummaati jedhamee fudhatama. hidha haaromsaa xumurree kabajamuun isaa immoo hiika alaabaa Itoophiyaa ol kaasa. የኢትዮጵያን ሰንደቅ ዓላማ ትርጉም በጣም ከፍ ያደርገዋል ማለት ነው። Mana maree bakka bu'oota uummataatti itti aanaa walitti qabaa koree dhimmoota seeraa fi haqaa kan ta'an obbo Isaa Boruu alaabaan biyyaalessa Itoophiyaa mallattoo birmadummaa ta'uusaa ibsaniiru. የዘንድሮ የሰንደቅ ዓላማ ቀን ደግሞ በልዩ ሁኔታ መታየት አለበት ብዬ ገምታለሁ። Kabaja guyyaa alaabaa bara kanaa ilaalcha addaan ilaalamuu qabaa jedheen yaada. Guyyaa kabaja ayyaana alaabaa kan kabajne baroota dheeraaf gaabbii kan nu keessa uumaa ture hidhii haaromsichaa dhaloota kanaan kan xumurame ta'uun isaa adda taasisa. የዘንድሮ የባንዲራ ቀን ወይም የሰንደቅ ዓላማ ቀን በጣም ልዩ ያደርገዋል። Miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa kan ta'an Dr. Mabraatu Alamuu kabaja alaabaa bara kana ilaalchisuun dhalootni ammaa hidha haaromsaa kan milkeessee akka ta'es dubbataniiru. ህዳሴ ግድብ በተመረቀ ማግስት ነው የሚከበረው። ይሄ hidha haaromsaa xumuramee boorumtaasaa kabajamuun isaa hiika guddaa qaba. Kun faayidaa guddaa fi hiika guddaa qaba Itoophiyaanotaaf. Kanaaf ayyaana kana yeroo kabajnu nuti Itoophiyaanonni yoo wal deeggaranii fi yoo tokko ta'an akkasumas faayidaa biyyaalessaa yoo eegsisuu danda'an seenaa guddaa akka hojjechuu danda'an kan agarsiisudha. ትልቅ ታሪክ መስራት እንደሚችሉ የሚያሳየን ነው።